Nama tokko hoggaanii fi jaalattee, nama kana jaalatte jechuun nama kana dhilachuu jechuu miti. Dhilachuu beektanii maal jettan? Dhilachuu beektanii? Ashiita kana dhilachuu beektanii? Shingaa kana faarraa dhilatan, shukkumachuu. Namni tokko nama tokko saahiba godhate jechuun nama kana gartee dhilatu hin jaamu. Dhilachuudhaafi miti ilma namaa kana kan saahiba godhatan. Qasdii nama kana gartee waan isa bira jirurraa dantaa dhabu. Mush saahiba kee tokko siin jaan halkanii guyyaa harka jala qabattee awoo mee saahibo tanaa miti. Nama saahiba ifii tokko inuma waan keessa isaa jiru itti hin hajamin. Izhad fi maa cindahu alashaa yuhibbak. Waa inni si jaalatuuf waan isaa harka jiru dantaa dhabi. Yeroo hedduu almahabbatu wassuhba tadhuub, jaalalti tun beeyxee yaate akka soogiddaatti, akka soogidda bishaan seenetti. Nama ati jaalattu yoo halkan guyyaa harka jala qabatte yataharrab minnak, sirraa baqata. Kun saahiba horumaaf na barbaada malee kun faayidaa nan qabu. Guyyaa tokko, guyyaa lama, sadii obsa, san booda waggaa halkan guyyaa harka jala qabatte namtichi kun shee'an fa shee'an sirraa baqata jechuudha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam izaad fiimaa waan jeen gurbaan, yaa Rasuulallah, afsini bishee waan haadhaami, yoo waan sun dalage ahabbanii Allahu wa ahabbanii annas, Rabbi illeen tarran na jaalatu, ilmi namaa illeen tarran na jaalatu. Maal jennaani, izahad fi dunyaa yuhibbaka Allah, waan duniyaa keessa jirurraa dantaa dhabi, Rabbii si jaalata. Wazahad fi maa cinda annaas yuhibbaka annas, waan kiisha isaaniirraa duroometi namni si jaalata. Ilma namaa kana kiisha isaa irratti sagantaa mataa keetti kaayyatin. Dandeessu kiishuma keessa irratti sagantaa mataa keetti kaayyadhu malee kiisha isaa irratti halkan guyyaa sagantaa kaayyatin. Yoo ati kiisha namaa irra sagantaa kaayyatte ilmi namaa kun si baqate jechuudha. Ilmi namaa kun si baqata. طيب، khaytiyaanu namni kun yeroo ammaatti waan telefoona jaamu kana ka magaalaa girgireessi. Yoo ammaa ati aalama garbii kana ilaalte, telefoonni T-Mobile to T-Mobile free. Kaampaaniin takka amma akka Safaricom, Safaricom irraa Safaricom dawwaluun free naannoo biratti. Akkasumatti naannoo biraa namni kun yeroo bakka dalagaa faa jiru boring takka dadhabina caajiza caajisaa keessa dhagama lafa aboo dadhabina jiraame eenyutti dawwala, maaliif deema inni laafinuma takka dadhabbii bakka dalagaa jiru kana sitti gartee waan ni bahuudhaaf siin bu'aaruudhaaf si dawwala. Maaliif na dawwalte aboo, akkuma tokko kana boring takka na qabateetumaan firraa dabbaramnaan maan si dawwale. Namtichi kun dabbaramuuf si dawwale malee si yaadatee sitti dawwale jechuudha. Akka akkas hin taane yeroo takka takka ammas namni kun telefoonii amma asii gizee biyya biraa faa dawwalan, warri ammaan tana hedduu naannawa kompiitaraa kana faa jiraata yoo ta'e, telefoonni hedduun free asii biyya alaa kana dawwaluun. Namni kun asii nama kana dawwalee sa'aa meeqa namticha kana hojjaase, aakhiraan gara namticha kun dhaabbate siraa irraa cufate ifumaanii garagalee ifitti haasawu, gurratti qabataa misan booda achi garagale, maalii dadhabde, lakkiin dadhabne, ni muude ni muude jettee naman gaafatin. Nama kana hoggaa sagalee isaa laaftoo agartee irraa cufadhu. Maaliif? Jaalalaatu isin gidduu jira. Akka jaalalti tun hin banneef sagantaa telefoona itti nama dubbisanii jira. مش 24 ساعة، 24 ساعة، 24 ساعة علشان إنه مجان waan bilaash ta'eef ilma namaa kana azaan godhin. Maaliif? Jaalatilleen tana ta'e hedduu maal taate ni booruuti jechuudha. Hattiyaanu. أنت بنفسك lubbuu teetiif godhi akka saahibni kee wayita si biraa fagaate, attakkaa biraa fagaatte, wayita itti deebitu يشتاق إليك, akka siifawwee gammachuudhaan si simatu beetanii takkaa si reebbatu takkaa si dabaalu. Ati jaalala keetiin godhe nama tokko hoggaa inni gandarraa bee ni hangoma inni deema kanaa fura fudhannaa irraa dhiisa gaafa dhufe namni kun yaadii seenee jechuudha. Akka akkas hin taane mataa keetiif godhe ganda tokko irraa yoo baate ganda suni deebi'uuf, mana irraa wayita baate mana sunitti ol deebi'uudhaaf, namni kun akkasi reebbatu takka akkasi simatu takka akkasi dabaalu maaliin goota? Jaalalatee keessatti namticha kana sadarkaa sun isa geessuu qabda jechuudha. طيب، Haytiyaanu mas'ala khaxira waa yeroo hedduu saaxibummaa walii tana balleeysaa, yeroo hedduu saaxibummaa walii tana balleeysaa sun maali? Namni kun ilma namaati, walitti haajama, walitti haajama. Nama ati akkaan jaalattu wayii si gaafata, liqii wayii si gaafata. Saahiba kiyya jabaadha jeeti waan barbaadu kana fuutee maallaqa kee guddaa tokko fuutee liqeessitaaf. Miyyoon maan guyyaa ati dura maallaqa kana isaa liqeessarraayi namtichi kun maal ta'e? أصبح يتهرب منك. Sirraa baqataa saahibummaan ta'e ni muramti. Kanaaf mucoon takka kastamara wayiiti. Abbaa dukkaanaatiitu abaluun kun liqiin irraa fuudhe jedhe dhaabbateera waan jetteen, yoo nama si jaalatu akka inni sirraa muramu feeti. Namni kastamara keetii akka sirraa baqatu yoo feete, ofirraa liqii harka keetitti kanne. Nama si jaalatu tokko gaafa ati liqii itti kannite, laa samaha Allah, namni garii maallaqa namarraa fuudhe deebisuu beeku. Sababaa kanaan maal taha? Alaaqaan isin lameen jidduu jirtuni ni muramti. Akka akkas hin taane, ilma namaatti garii namaa namatti ni ajaba. Walaakin haajaa ati haajaa irra si baasan tana beek. Namni tokko horii isaa harkaan si kenne, miilaan sirraa barbaadin. Horii isaa harkaan si kenne, arrabaan sirraa fudhatin. Horii isaa harkaan si kenne, xiqqaatee horii isaa fudhatin. Nama garii ati jaalattee horiitti kannita. Wayo mammaa, horii sun akkasii deebisuu feeta. Maal si godhe? Si arrabsa. Maal si godhe? Si xiqqeessa. Horuma kee kana keessatti arraba oomishattee galte jechuudha. Yadaaka awkataa wafuka nafaqa. Harkuma keetiin kannite, namni gariin kabajaan qabu. Horii ati itti kannite kana keessa maal si godha? Atuma kana abbaa badii godhaa fuudhee. Ma afaan nabbabantasa sirraa fuudhee maa nafan. Horuma keetiin arrabsamta ganama duraa nama akkasii hoggaa beekte, al-afdal horii kee kan nufi dhabu. Nama hedduudha dukkaanuma kana ammaan tinuu ilaalte, dukkaanuma shaqaxa ganda keessa namni waa gubbitatu kan. Horii itti kan itti liqii, namtichi kun horii sun deebisuudhaaf waan dandeettiin qaban maal si godha? Sirraa baqata. Akka akkas hin taane, jaaniba khaxiree jechuudha kan ilmi namaa yeroo hedduu itti wali gufatu. Baaba gartee liqii irraa fuudhan, namuu bakka kana gartee xiinxalee gad hubatee firraa beekuu qaba, akkasuma firraa eeguu qaba. Tayyib. Hatti anu namni garii rabbi namatti godhin, yoo ati saahiba kiyya أصبح مراقب عليك، tarkaanfii kan tarkaanfattu، وكأن الله سبحانه وتعالى أرسل إليك هذا الشخص، akkuma waan rabbiin namticha kana sitti ergeetti, waan xiqqoo takka badee daleetu inni fagoo qalamaa see laabata. Waan akkasii maa daleet, wanni akkasii muraaqib wakeeti. Maaliif dama inni dalagaa ati daleeytan hunda keessatti akkuma isa sodaattu. Yooni fi ammoo waliif nasiihaa godhan, walirraa fudhatan. ولكن أما تنهاه وتهجره، namtichi وتنهره ni loltaan, ni arrabsitaa, maa waan akkana jedhe, wanni kun dili. Namtichi kun tanaatanii dhuma qodi maal rabbiin natti isa erge. San booda maal jaa? Namtichi kun jibbaa keetiitu isa kana seene jechuudha. Akka akkas hin taane, كل بني آدم خطاء, namni diloon hin jiru. ولكن بأسلوب, akkaataa itti nama itti himanii jira. Namni garii yoo ati hamtu isaa kana itti dubbatte, inumaa inaadati ta'a, takkaa itti sharafa. Akka inni itti sharafne, yeroo inni badi jiru sun illee ta'uu baatu, yeroo biraa qabii fi suutatti bihadaawaa tartiibaan obboleessa keetii يخطأ, ni dilaawa, atillee ni dilooyta. أنت لست بملك, ati malaayikaa miti. Namticha badiin irratti argame kana tartiibaa yooni fi kayitti nimini halkanii guyyaa gurra lameen qabatee nimraa keessatti xiyyite, takkaa danqaraa keessa dhaabbattee namticha kana hamtuu isaa dubbatte, namtichi kun sirraa illee fudhatu, وبالتالي يهرب منك, sirraa baqate jechuudha. طيب. Kaytiyaanu, بارك الله فيكم, tidii dhufanii. Kaytiyaanu dhiisaanii callisanii. Kaytiyaanu, namni gariin jaalalateetii fi iccitii si bira kaayyata. Iccitii beekanii maal? Iccitii tana si bira kaayyata. ولكن أنت أصبحت تفشي سره. Nama tokko ati amantee kee iccitii itti himuu hin dandeenye jira jechuudha. Maalirraa? Hammeenya isaarraa. Namtichi kuni tana kaa jalli uraati bas. Tooheedha, waan ati itti himtu dandeettii qabatee tiisuu hin qabu. Ati ammoo kan namatti hin jettaan, nama duraa ati hin jettee sufaa dhaqee sirraa himu. Ergamaa Rabbii عليه الصلاة والسلام حديث سيأتي: إذا حدث الرجل الحديث ثم التفت إليه فهي أمانة، أو ثم التفت فهي أمانة. Namni tokko yoo iccitii takkasitti hime, eegas itti hime irraa bahe, ija gartee amaanaatiin waan isa quba qabaadhu siin jee, takkaa nama firraa eegaa dubbisu sitti hime, فاحفظ له, isaaf maal godhi? Isaaf jabeessi. Gaafa asii wanni inni amma sitti hime kuni nimraa irraa dhaga'ame, takka danqaraa keessaa dhaga'ame, namtichi kun maal sin jaa? Nama ma'anaa qabu seera kaati gingilcha maaltu dhufa tanaatiin hedduu العلاقة تنصرم, jaalalti tuni addaan baati jechuudha. Hariiroo isin qabdan tun addaan muramte. Akka akkas hin taane, yeroo hedduu namni yoo sirrii siima sin jee, yoo if beeyt ansi jabeessuu hin danda'u, natti hin jeyin. Anas ibn Malik رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Gaaf tokko ergamaa Rabbii alayhi salaatu salaam iccitii wayii takka bira kaayyate. Wayita kana ummaan isaa Ummu Suleymiin haala sunirraa beeyte, ergamaa Rabbii maal siin jee, wanni sitti hasaase sun maali? Takka ergamaa Rabbii wanni inni sitti dhaamsii si bira kaayate iccitii sun maali? Wallaahi yaa ummaa jeen, ergamaa Rabbii namaaf hin himinaan jee, iccitii isaatti an siif hin himuu jeen. Ummi Ilhanuun ummaa isaa ta'e isa dhaltee iccitii namni bira kaayate hin himneef jechuudha. Hatta gaafa ergamaa Rabbii duniyaa irraa galule Anas iccitii sun hin baasne. Iccitii sun hin baasne. Haadhi Faaximata binti Nabi sallallahu alaihi wasallam yusirru ilayha, ergamaa Rabbii gurra isiitti hasaasa. Hadiisa dheeraa waa sadi, namni gartee dura faamilii kee keessaa na dhaqqabu ati, akkasumaatiin tuni gartee sayyida gartee dubartii jannataati, hadiisa sadiitti hime. Suutatti diga qabatee tasadaffaa itti hime, ani yeroo gabaabaan hin deema, Jibriil duraan akkana waxii na fida, amma heddummeessee na gaffite gala kana kana. San booda wayitaa ergamaa Rabbii ittiin adda baate, deerii ergamaa Rabbii alayhi salaatu salaam ni gaafatan. Ergamaa Rabbii maal sitti hasaase? Laa, haadhihi sirru Nabi sallallahu alaihi wasallam, tun sirrii ergamaa Rabbii natti himate isiniif hin himu. Walaakin erga ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam duniyaa irraa gale hadiisa dhokoysu sodaarraa hadiisa sun himte jechuudha. Walaakin wanni inni himeef hadiisuma jechuudha. Yoo namtichi narraa qabi dubbii tana namatti narraa himis hin jee jabeessiif. Hasbal mustataa hanga dandeessuuf jabeessi. Khatti anuun laa tumaarihi, nama tokko yoo jaalatte hin moromini. Jaalalti tun bakka moromaan jirtutti ni beeyti. Nama garii yoo ati agarte al aladdul khasim, mas'ala basiixa, mas'alaa xiqqoo takka yoo waliinin taa'ee niqaasha godhette, yasiix iyyee dachii tana garagalchee wakaanna akka waan qiyaamaan dhaabbatu jirtu sitti haasa'u. Wanni ati irraa gaafatte waan xiqqoo tokko, gaafii ati gaafate si deebisuu dhiisee waan biraatu ulaa takka dhufee qara. Maaliif wanni inni deemuuf maaliif? Haqa kanaaf harka kannuu diddaaf si wajjin moramu. Nama akkasii wayita beeyte wajjin hin moramin. Nama akkasii wayita beeyte wajjin hin moramin. Tayyib. Yeroo hedduu moromaan tun yeroo hedduu sababa ilmi namaa kun haqa walii irratti tarkaanfatee itti wal arrabsu. Wayii jettaan siin moramu. Akkasii miti ni moramtaan, san booda maal siin jaa, ati gawwaa, ati maali, san booda maal si godham? Man tadakhala fi maa laa ya'nihi laqiya maa laa yurdii. Nama tokko waan isa hin laalchisne seenee yoo kana maramu ta'e, dubbii gama maayyitti maaltu dhufa? Waan ati hin jaalanneetu afaan namticha kanaarraa si ga'a. Gaafa kalee maaltu dhufa? Addaan bahiinsaa dhufa. Akka kun hin taane waliin hin moromin. Inuma ati laa takun man ucxiya aljadal. Nama Rabbii moromaa kanneef hin ta'in, moromaarraa fagaadhu. Haytiyaanu احترمه أمام الناس، احترمه أمام الناس لدى أصحابه وزملائه وقرنائه. نما صاحب إسا برتي سخبجي، نما صاحب إسا برتي إساف يدي. namni garii laa samaha Allah rabbi namatti hin godhin, atumaa namaa waliin haasa'u jiru, namni kun saahiba isaati, haalilleen saahiba isaati. Yeroo takka takka namni garii nama bira nama xiqqeessa. Yoo kophatti ilaalte nama nagaati, atumaa dubbii nama tokko hojii fardi haasa'u jiru, haasa'u keessa kan afaanin mure, kottu mee sitti naajamee jee namticha kana si biraa fuudhee deeman, ati maaltu si dhagaama? Hayi, ani kun nama mee kan namticha kana hojii dhaabbatu jiru tuffii hangam takkaa naa qaba, namtichi kun dhiiroo maaliin isa godhu? San booda maal jaa? Namtichi kun nama badaa, nama keessa nama xiqqeessa. Maal ta'a? San booda yansari ma'annoo irraa luqqee fagaate jechuudha. Akka akkas hin taane, nama lama ergama sallallahu alaihi wasallam idaa tanajasnayni idaa tanajasnaani, namni lama yoon fi maqoo isaanii waliin bahu jiru, kasadaffaa dhufee jidduu hin seenin. Yoo namni sadi osoo waliin dhaabbatu jiru jiraate, laa yatanaajaa al-isnaani duuna as-salis aw duuna al-akhar, namni sadi osoo waliin jiru lama keessaa maqoo hin bahin, tokko dhiisee. Maaliif? Liajli innahu yaxzinuhu, namtichi kun ni yaadda'u, kophaa ta'ee yaadda'u, maali wanni isaan na boodaa wal mari'atu jiran, narra rakkina fiduu fadhanii. Akka akkas hin taane, nama sadii ka waliin dhaabbatu keessa yoo jiraatte, anta laa takun, ati hin ta'in nama sadeen irraa tokko ka nama tokko kophaa baasee maqoo itti ba'u, itti dhiisi. Abdallah ibn Umar idha araada an yunaaji shakhsan, yoo nama tokko wajji maqoo ba'uu fadhe, isaanii nama sadii, yad'u arraabi'a, nama karaa deemuu ka afraffaa yaameeti, aboo abaluu kana wajjin haasa'u qaba, gurbaa kana bira kottu dhaabbadhu. Maali kun? Kabajaa namticha kanaati. Liajli innoo yaxzunu, dubbiin tun isa yaachisi. Akka akkas hin taane, bakka kanallee ofirraa eegee nama kanaa waliin yeroo dheeraa dandeettii jiraachuu ni qaba. Khaytiyaanu idaa lam tamdahu laa tudimmuhu, nama saahiba keetii kana yoo faarsuu dadhabde hin arrabsin. Yoo faarsuu dadhabde Hin arrabsin. Wa in lam tafrahuhu, yoon fi gammachiisuu illee baatte, laa tuhimmuhu, hin yaachisin. Takka laa tughdibuhu, hin aarsin. Yoo gammachiisuu dadhabdee namicha kana aarsin, yoo faarsuu dadhabdee namicha kana arrabsin. Wa in lam, yoon fi ta'uu baate ammallee, wa in lam tanfa'uhu laa tadurruhu, yoo namticha kanaaf bu'aa buusuu dadhabdee namticha kana rakkina irra hin geessin. Kanaaf ergamaa Rabbii alayhi salaatu salaam sadaqaa irraa dubbateeti: tuciinu rajul alaa daabbatii fahuwa laka sadaqaa wa tuciinu mataacahu, meeshaa isaa gargaarta, namticha yaabbii koruu dadhabee ol baasta, takka nama lama ka wal dhabee jidduu isaaniitti araarsa, siif sadaqaa. Yaa ergamaa Rabbii, dila kana on godhuu dadhabenaani hamtuu ta'e ilma namaarraa qabadhu, fahiya laka alayka sadaqaa. Hamtuu ta'e namarraa qabachuun siifillee sadaqaa. Yoo namaaf waan tokko godhuu dadhabde, nama faarsuu dadhabde, nama gammachiisuu dadhabde, nama kana arrabsitee hin xiqqeessin, takkaa isa hin aarsin. طيب، yeroo takka takka namni tokko si jaalata, walaakin faamiliitii arrabsa. Si jaalata, obboleeyyan kee arrabsa. Si jaalata, jaartiitii arrabsa. Si jaalata, jaarsa kee arrabsa. Namni kunillee akka akkas hin taane, atiin kun ka dalagaa akkanaa Rabbiin sitti takkaa dalagaa akkanaa fi beeytu, nama si jaalatu tokko faamilii isaa arrabsin. Yeroo hedduu jaarsaa fi jaartii wal dhabde gidduutti namni saahibaa kun seeneeti, aboo tuni bar waa jaartii miti, seenaa nama ifi rakkite. Uummanni lameen kun walitti deebi'ee yeroo gabaabaa keessa atiin ammoo jecha sun dubbate, hegeree fuula namticha kana akkamitti deebitee laattu? Jaarsi kee kun jaarsa intalaan akkana jaa takka akkasitti. Uummanni lameen kun gaafa kaan walitti deebi'an, atiin gaafa kaan intala sana biratti hammeenya jaarsa isii kana keessaa gubbaa isii isaa dubbatti, intala tana hegeree saahibummaan teessa maal taati? Addaan baate jechuudha. Isiin mataa keessa maaltu katama? Ani yoon aarellee isiin jaarsa kiyya akkasin irraa arrabsiti. Ani yoon aare inni jaartiti akkasin irraa arrabsa. Kuni saahiba kiyya miti. Jaartiin jaarsaaf himti, jaarsi jaartiif hima. Uummanni kun tanaatan gidduu gurbaa kana maal godhatan? Adawwii godhatan. Nama lamee wal dhabee, ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam, nama lamee wal dhabee kijiban ja'amu, nama gartee rajulun yakdibu ala zawjatii, nama jaartiidha kijibee, nama lama ka wal dhabe jidduutti nama kijibe. Ati keessaafuu obboleeyyii wal dhabe jidduutti yoo dubbiilleen haqa taate isaa hin arrabsin. Hegeree tee keessatti, mustaqbala kee keessatti ummata kanaan addaan muramuutu gad dhufa. Akka akkas hin taane jidduu isaanii wali kijibsiisi, takkaati wali kijibiiti, isaan jidduu isaanii kijiba buusi. Wanni barbaadamu maali? Araara wanni barbaadamu. طيب، khaytiyaanu yeroo takka takka dhalaan tun geelee qabdi. Intalti atiif jalaa qabdu intala miskiin afaan namaatu hin beektu. Takka jaarsi intalti qabdu kun, jaarsi isii kun afaan namaatu hin beeku. يتعرف على صاحب سوء وهذه تتعرف على صاحب السيئة. تقول gartee geelee hamtu wajji wal baratti. Kunilleen saahiba badaa wajji wal barata. Saahibummaan bakki itti baddu. Mucoon tun duraa wahuma jaarsi kanneef nyaatti. Wahuma jaarsi kanneef uffatti. Bakkuma jaarsi isii kaayee jiraatti. Gaafa kan تتعرف على هذه البنت، intala tanaa wajji wal baratti. Mana isii deeti. Ati guyyaa dalagaa ol taami isiin ganda namaa keessa gabbaate, hogga ganda namaa deetu mana bareedaa, siree bareedduu, isiin ziqee qabdi, meeta qabdi. Jaarsa kana kanaa siin goone hay akkamii waliin jiraattaati. Mucoon tun galgala galteeti waan kanaan fadaa kun ogeeleen si waan akkanaatti fada. Sababaa mucoo tanaatti mucoon nagayaa duraan quba afaan kana nama cinine tun waan ati takkaa amma dura isiirraan dhageen dubbii jajjabduu si dura dhaabbattee siin jette jechuudha. Geelatti waan akkanaa qabdi bar. Ati maallaqa akkam maaliif naa kayin? Ani sii gadi hin jira. Moo anaa beera na fuute? Ana wanni isiin qaraatu mana keessaa tana maalirraa gad dhuftee? Geelee isii tanaatu jecha kana akka isin gitu isii garse. Gaafas yoo geelee tanaan akka isin adda baatu itti himta. Yoon fi geeleen isii nama akkasiillee ta'e, Rabbiin qabeenya isii kan takkaa jaartii isiillee nama waa isii godhu ta'e, jaartii namaa jaarsa namaa irratti hin bobbaasin. Gaafa bobbaasee hoo isiin tunilleen eegasii guyyaa tokko ni bayyanatti. Bar ani jaarsa kiyyaa wajjin namni waliin na fixe mucii tan. Ati amma gaafa sun khayriitti yaadde, muciyoon tun manni sii gaafa toleefitti atii tana gartee hamtu fudhatti. Takka atii kana innilleen hama fudhata, maaltu argama? Jaala obboleeyyan lama takka uummanni lameen wal jaalatu kun addaan bahan jechuudha. Akka akkas hin taane, كيف تتعامل مع من تحبه؟ كيف تتعامل مع زملائك؟ Nama wal jaalattu, nama saahibaa keetii akkamii waliin jiraatta؟ Rakkinni sababaa keetiin faamilii keessatti seenee booruu faamilii keessa gadi naqeen. Taayib. Katti aanu saahiba kee eegaanii fi saahiba ta'uu beeyte uhibbu min qalbik qalbii teetirra jaaladhu. ولا سيما إذا كان متدينا أو إذا كان عالما yoo nama caalimaa ta'e yoo nama sodaa rabbii qabu ta'e nama diin islaamaa irraa mul'atu yoo ta'e namticha kana dhugaan jaaladhu. Maaliif? Hubbuka lahu tanfa'uka fil aakhira, jaalaltii ati isa jaalattu aakhiraadhatti si fayyaddi. Mush hubba almuzayyaf, jaalala feeka gartee ilmi namaa gubbaa faffaaye زخرف القول غرورا gubbaa kana olaalte maashaallah, walaakin keessatti hamtu si qaba. Yoo nama tokko jaalatte gubbarraa miti, keessarraa jaaladhu. Jaalalteeti isa jaalattu tun guyyaa qiyaamaa si fayyaddi. يقول الشافعي رحمه الله تعالى في ديوانه، كتاب إساخ ديوانا خيستي شعري لفخايا شعري بردوسي: أحب الصالحين ولست منهم لعلي أنال منهم بهم شفاعة، لعلي أنال بهم شفاعة. أحب الصالحين أمتك قارنين جالدا، ولست منهم أما أنا كيسانتي متي، أنا نما دلاوة صدى ربي لين دلسنا رملته أنا الكن يا ربي خيالي لي وجي ولا باجرة. أحب الصالحين ولست منهم، أمتك قارنين جالدا أما أن إسان الرأي متيتون دلقا كإساني هنكب. مالفين جالدا؟ لعلي أنال بهم شفاعة، سببا أن إسان جالتشوتين قيا قياما شفاعة أركتشولان خجيلايا ربي رب العزة والجلال guyyaa qiyaamaa magantaa gabrootee dhaabbata, malaayikaan magantaa gabrootee dhaabbatti, ambiyoowwan magantaa gabrootanii dhaabbatan, وكذلك الأصدقاء ورين دنيا رتدقان صاحبوني. يا ربي إن هذا الشخص قربان خون إن فلان كان يصلي معنا، أو إن هؤلاء كانوا يصلون معنا ويصومون معنا ويحجون معنا، كيف أدخلتهم النار أو لما أدخلتهم النار؟ يا ربي ما دخلنا الدنيا رب ولين صلاة ترهم ولين صومنو ترهم ولين حجي قولوا ترهم ما لي في عذاب نيت أنجانيتين. وريت الدنيا رجالتهم قيا بروف ولا ربي درتهم ما كنت سيدا بتربي وان جون نما يتم ديتن دنيا رت صاحب وان خيسن ديما في بدر باسا فنيتي نمو نما دنيا رت فولا بيخو نما صاحب حساب إبدا خيسا بس. هذه حبك لهم تنفعك في الآخرة، آخرتي سفيتي. طيب ختيانو yeroo takka takka mana namaa dhufta saahiba kee bira taraa innoo mashgul, namtichi kun heewasamee jira mana isaa keessatti. Heewasamee jechuun shaakalamu isaa mana isaa keessatti heewasamee jiru agarta. Takka تتصل عليه التلفون، تلفون تدولتا ما كان يرد عليك أو يرد عليك يقول لك أنا مشغول، إنه مشغول. اتدولتا عن busy لا سنجا takka mana isaa dhufta waan sinjaa dhiifama waliin xiqqoo busy dha. Kabajaa fi mana isaa dhufe maal naan jaa, kabajaa fi dawwalee maal naan jaa, wanni siin jedhu takka hin jiru. وإذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، أزكى لكم suntu irra isiniif gaariidha. هذا هو خطاب الله سبحانه وتعالى لعباده. ربيtu beeka gabrootan isa uummate kana inni uummate kana akkaataa isaan garii isaanii garii waliin itti jiraatu. Namni kun 24 saa'a malaayikaa miti, ka hin daddabne, ka fadhinnaa hin qabne, ka hin beelooyne, ka rafuu hin feene miti. Ilmi namaa kun rafuu fadha, nyaachuu fadha, dhiqata fadha, fadhinnaa qaba, jaartii wajjin ta'uu fadha, ilmaanii waliin ta'uu fadha, mana isaa hulaa cufatee kophaa ta'uu fadha. Mush 24 sa'aatii gubbaa deemtee cinqoo osoo hin taane yoo inni an busy siin jee. Yeroo hedduu ammoo gartee warra asii telefoona walitti dawwalu kan yoo inni busy siin jee teessee dubbii tana sharafta. Maal na see isaa an miskiina na see isaan kadhachuuf dawwale? Lakkii, ati isa kadhachuuf ittiin dawwallee, isa kanaatu busy. Badiidha, badii miti jechuudha. Isa kanaatu busy, takkaa mana hakimaa keessa jira, takkaa gartee bakka dalagaafaa jira, takkaa mana keessaa jaartiif wajjin waan godhe, takkaa mana keessaa nyaata dalagoota jira. Ati isa kadhachuuf hin dawwallee, walaakin isa kanaatu busy, badii miti. Haytiyaanu لا سمح الله rabbi namatti hin godhin, namni gariin bakka dalagaatti dhaqee nama ziyaara. Waan badaa, waan fokkota, waan dalagaa namtichaallee duraa booroysu. لا سمح الله rabbi namatti hin godhin, namni gariin mana isaa taa'ee nama dalagaa keessa jiru telefoonaan cinqa. Bakka dalagaatti ممنوع كليا. Bakka dalagaatti dalagaa feete dalagaa nama atiin dalagu kun. Dhoorgaa dhibbarraa fi dhibbatti dhoowwaa istilaamu telefoon telefoona kaasu dhoowwaa. Bakka dalagaatti dhoowwaadha. Caalamni duniyaan tun walii galtee jirti. Daleeyduun takka ta dalee dalagaa ta'e si daleeydu akka namni isii bira dhufee isin dubbisi. Kuni dhoowwaa. Ammoo ati nama kana niin jaaladheetee bakka dalagaa dhufte huwa ma'amur namticha kuni kaati bira dheete kuni mush saaxibul mahal ولا مش صاحب الشركة أبا كامباني متي أبا دكاناتي متي هو موظف عادي. نما تكو دليدو من نما دليدو دليدو دكان ما دليدو دليدو كامباني ما دليدو. أتي أمو أتمان بريدان خون إسان خنا إسا خنان جالدتهم بك دلقا إسا دفتيوني في الزحمة أمته إسا خنا تنا لابتي تياسويت بيرته إسا لا سمح الله قرين كرسي فاخايت فين امتخانة تياسو وكأن كان امتكت بريد تكون أبا مناتي متي موظف باتت ملقا خفنا ماف. Sababa kanatti abbaa manaa maaliin gad dhufa namtichi kun nama heddummataa mi kottu heddummataa miti gaafa kaan atumaa waan sin jedhu dalagaa tana kottu resign godhi nama biraachi na godhachuu fadha dalagaa kana kottu resign godhi dalagaa tana dhaabbadhu takka yeroo sii kanna takka mufaaja'a dingatumatti surprise godha maaliin akka atiin kun dalagaa tana fire irraa taatee jirtu takka lay off irra sakaya. Sababa maaliiti ati telefoon dubbatu serki sababa maaliiti nama si bira dhufu. ولكن اللي هدو المنا ما قن سيرة بك دلقا ينبيخ بريدا مدور وفتي عريدة جلبات ديدي مقن سيرة بيجي دلقا ينبيخ بك خنا فلنتنبه لهذا الجانب. بك خنا نموت في الرابيخ قب نمني وقا بك دلقا تديت هما انقبو متيني قبا إني سرى سالفتين تكا سرى تيرين أكاتي قرتي هم تتفورن ما سيقودا ركي هما انقبو تلفون ايسي يتبك دلقا أكني ما سيد بسا اوكي ما انقب نمتي kun si kabaje jaalalateetiif sirraa callisa walaakin tanaatin gidduu ati ammoo beek cirrachaan fuutee biddeen isaa kabalaan cirracha fuutee biddeen isaa neeyte jechuudha. Khatiyaanu laa samaha Allah rabbi namatti hin godhin namni gariin jechuudha nama hundaa miti. Si ziyaaruudhaaf yeruma ati nyaatarra gattee si sodofa. Kitaabni isaa maallaqa isa keessa jiru kana itti nyaatu nama gaarii bareedaa. Maallayni isa keessa jiru kuni nyaatan ta'u. Yeruma ati mana kee keessa sa'a laaqanaa sa'a isaa wal qixxeeffate alaarmi sa'a laaqanaa sun dhufeetuma sirra dhaabbata. Ati jaartiteeti waliin faajaachuu feeta. Takkaa nyaata tokko godhattee kasi malee nyaanni sun nama biraa afaan keenya ta'a. Nyaata bareedaa waa tokko namtichi kun sa'uma laaqanaa sa'uma nyaataa mana kanatti ol deemu. Kanaafan gidduu maaltu dhufaa jaalatti ni booroo jechuudha. Ilmi namaa kun yaadin hoggaatti mana isaa dheeyxee hundi akkanumatti ilkees hin banu. Hundi ilkees hin banu. Namni gariin ammoo yeroo hundaa'uu nyaata gartee ziyaadaa mana keessa dalagan yoo dhufte humaan jiru. Walaakin gariin amma nama tokko kan fiifu hoteela irraa nyaata waa xiqqoo saayii deema firii yoo namtichi kan dhufte gubbaa dhuftee dhaabbattee namtichi kun maal si godha si jibbee jechuudha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam bakka kana namuu haa beeku. Sagantaan malee mana namaa dhufuun akkaanii fi gaariin ta'a. Saxaabchi tokkotu ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam waliimaa godhee yaame isaa fi nama jaha. Nama jaha takkaa nama afur Allahu a'lam nama gartee mu'ayyan ummata tokko maqaa dhoomaa ta'e takkaa lakkoofsi isaanii murtaawaa tokko ergamaa Rabbiitii waliin afeere. Ergamaa Rabbii ummata hangasa fudhatee mana isaa dhufee وكان رجل يتبع النبي صلى الله عليه وسلم قرباته كوتو إرجما ربي فانا ديما ولم يعزم نمتي تقولي هنا في رمني ويته لا من نياتا سن قبار في من خيس نمتي إساء يامي قبار في إرجما ربي نمني أتي نيام ناتيمت خنو أنقخن أما قربان خن إفي من جل دي مجرى يوفي تدي بسي إرجما ربي عليه الصلاة والسلام. الصراحة ما في أحسن منها در بهني وانت كولد بچو إرى ونقارين جرو وان ديم قربان قل في نجرة ديم مجرى يوفي تلي ديبي سجين نتي أمو يسيام دبا وان ديم قربان لا خلي فليدخل يا رجما ربي ايجيتني ولي دفع حسين وديتي ذن الرضا يو أمو أبا منا خسي أفيرسون ناني نقول لين هدو تكا نما فيتي واتي في الديم نسا خلوفتي راضي قمتو سيق أبا نما فيتي واتي في الديم قمتي سالنين بلو نما فيتي واتي في الديم قافا خنا لا بأس به ومن قبل ولكن نما يفي فوسا غنتاران سيامه dhufte asii bajooroo laa hinqirti maali hinqirti laa jooroo daggaf ba'aa guurateetti dhufte namticha kana maal goote heegere akka namtichi kun si yaamne goote jechuudha bakka kanatti illee nama ofirraa beekuu qaba. طيب خطيانو. Al-Caraaya. Bakki kunillee bakka saahibummaa maal gootu boo'istu. Namni gariin huccuun inni uffatee deemu tun huccuu isaati miti. Dahabni isiin uffattee deemtu kun dahaba isiiti miti. Kopheen inni uffatee karaarra olii gadi gartee kana mataa raasaatii deemu kun kophee isaati miti. Nama garii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kafanuma namaatti urgeesse. Amala badaa. Amalarraa amala badaa. Kafana ati qabdu hodhadhu, yoo sirraa xuraawellee miiccadhu, yoo sirraa ciccitellee fuudhii lilmeedhaan takka limmoodhaan walitti qoybadhu. Huccuu namaatti naajamin atiin bareedaan kun. Hayaa jennu walii galan. Warraatu saahibawwan kun walii galan. Hogga inni gaafatellee itti kan. Walaakin namni gariin ammoo huccuu nam tokko qaamatti kaa'e lammada deebi'effachuu fedhu. Santu irra gaarii. Huccuu tana wayitee inni si ergise namni gaarii siif hin deebisu. Amma ati kafanuma kee kana naa kan jechuudhaaf siif hin deebisu. Gaafa kaa kunoo huccuun ati irraa eedu, kopheen ati irraa eedu, daabni gurri tokko badee, miilli tokko badee, kalas. Kana saniitu maaltu dhufa? Hammeenyaatu ismititti argama, namni kun addaan ba'a. Waan xiqqoo ati ilaaltu ta ilmi namaa kun ammata dhufaa dabra saahiba itti jijjiiratutu tana. Satti yaadu. Namni gariin saahiba ollaa qaba. Saahiba ollaa qaba. Ollaan lama wal cinaa qubate jechuun mana walii galuu jechuu miti beekaa. Ollaan lama wal cinaa qubate, manni isaanii waliin maxxane jechuun mana walii galuun jaamu. Mana ni qabdaa mi'ee mana kee gali. Mana ni qabaa, mana isaa galu. Inni maaliif mana kireeffate? Ati maaliif mana kireeffate? Namni halkanii guyyaa mana walii akkana bubbulee bubbulee tun dubbiin tun deemtee deemtee rakkina fitti. Addaan gurrachuu nama dhiba. Sagantaa gurradhu mana ollaa kana seenuudhaaf. Atiin bareedaan kun muus tadkhulu alayhi zayil hayawaan, akka hayawaanaatti halkanii guyyaa gaalan taaneeti. Yeroo mana namaa dheeyxu ollaa yoo ta'an, ollaan kun halaala bareedaa'u. Ollaan gaafa wali gannaqate addaan guurrachuun isaan dhiba. Gaafa wali gannaqate addaan guurrachuun isaan dhiba. Akka akkas hin taane laazim yakun lak nazaama. Nazaama qabaachuu qabda. Nama ollaa kana yoonii fi ergamaa Rabbi alayhi salatu wasalam, Allahumma inni a'udhu bika min yawmi suu wa min layli suu wa min saa'ati suu wa min saahibi suu wa min jaari suu fi المقام في دار المقام. يا ربي guyyaa hamaarraa, halkan hamaarraa, sa'aa hamtuurraa, saahiba hamaarraa sitti maganfadha. Ollaa gartee hamaa siin addan baana irraa illee sitti maganfadha. Ollaa siin addan baana. Yoo ammoo namni gartee kireeffate ganda asirraa ni ba'a. Laakiin fi daari maqaam nama tokko lafa jaarratee gibbii ollaa qabu, namticha kana wajjiin ati yoo Rabbiin akka namticha kana bira si milkeessu feete, khatti barreeffadhu, sagantaa kaayyadhu. Ollaa si qubatee mini jaalataame irri hedduun namni wal jaalatu gaafa ollaatti walitti ajaa'u. Irri hedduun nama ati jaalattu manallee kireessiniif. Ollallee wajjiin hin galin. Li'anna xuulatu suxbaa aw xiilatu suxbaa, bakka takka waliin yeroo dheeraa taa'uun, mana takka keessa yeroo dheeraa waliin jiraachuun, imala dheertuu waliin deemuun, dalagaa takkarra sa'a yeroo dheeraa waliin jiraachuun keessaa fi gubbaa nama kanaan lafa sii kaaya. Sa'a inni aaru beekta. Sa'a inni gammadu beekta. Sa'a inni hamtuu yaadu beekta. Sa'a inni quufu. Sa'a inni beela'u. Kanaafanii gidduu maaltu dhufa? Hamtuun namticha kanaa guututti ifa sii bati. Akka akkas hin taane namni yeroo hedduu yeroon isaa walii gufatu, ollummaa irratti walii gufatan. Akka akkas hin taane mana walii seenuu dhabu. Akkana jechuun addaan muramaa jechuun kana. Kan jechuun addaan muramaa jechuun kanu akka jaalalti tuni bareeddu. Akka jaalalti tuni bareeddu. Nama ollaa garuu agarta, firaasha isaa fudhatee mana ollaa kana rafaa'u. Darsa isaa kana guuratee mana ollaa kana rafu. Kun ammoo jaalala isaati. San booda ammoo booda keessa deemisa keessa namtichi kuni keessatti dhiihiin takka nama dhufti jechuudha. Kattiyaanu. Yeroo hedduu nama jaalattu kana iccitii ta'e hundan taphachiisin. Iccitii ta'e hundan taphachiisin. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nama feetii akkam jaalattee iccitii ta'e sii keessa jirtu hunda fuutee namticha qarqasitti hin waraabin. Istaciinuu calaa injaa'i ilhawaa'ij, hadiisni kun sahiha. Istaciinuu calaa injaa'i ilhawaa'iji bilkitmaani fa inna kulli dhii nicmatin maxsuud. Yaada keessan, kaayoo teessan, sagantaa teessan, haajaa teessan tatti lafaa kaatan takka Rabbiin gargaarsifadhaa isii sun namarraa dhokoysuudhaan. Fa inna kulli dhii nicma, wahuma gaarii ni'imaa taate hundaa'u, subhaanallah, itti godhamee jira. Maaltu itti godhamee jira? Maxsuud, namni isii waanyu ni jira. Yeroo takka takka nama kana nin jaaladha jeeti fuutee waan qabdu hunda achi himta. Gaafa kaan bakka sun hoggaati wanni dheete wanni sun achirraa dhaame. Maaliif? Fagoo inni dubbii tana bakka sun irraa kaasee sirraa jijjiire jechuudha. Takkaa nama tokko haati jaalattu bara abaluu kana nin jaaladha, kana kan akka ati namticha kana hin jaalanne fagoo dhaqee si booda musmaara itti gadhee. Takkaa nama tokko ka duraan tole si oolu, aboo bara hangaana jiru kan bara abaluu tokko tokko naa godhu jira. Asuma garagalee dhaqee namticha kana telefoonii, abalu moo bar dalagaa qaba bar waan akkana. Ati gaafa kaan namtichi duudatti garagalee maaltu tolan gad dhufe, namtichuma ati citii seetan taphachiisee dhaqee bakka suni musmaara naqee jechuudha. Nama tokko yoo nufi jaalattee saaciduhu, gargaari. كيف تساعد هذا الشخص؟ ساعده على أمور الآخرة، waa'ee aakhiraa isaatiif isaaf bareedu keessatti takka isa gargaaru keessatti namticha kana gargaari. كيف؟ تعطي وسائل الدعوة أو وسائل التعليم، waan inni ittiin baratu CD faa bittee kannitaaf, waan akka DVD, waan akka kaaseetaa, waan akka kitaabaa, waan inni diin isaa kana bakka taa'utti. Yeroo ammaatti alhamdulillah addunyaa tatawwarat, teknooloojiin guddatee jiran, mana isaa taa'ee barachuu danda'a. Waan akkana kanaa kana gizee waan bareedaa agartee, arra bar yaaboo CD bareedaa tokko argee kamaraa dubbata, bar waan akkana kanarraa dubbata, fuudhii kanniif. Namtichi kun jaalalti ta'eetun isaa sabachaa deemti. Yoo ammoo si kaaseetu moollee tokko kabee fuuteetti kan ta'e, namticha kana jallisu jirta malee qajeelchutti hin jirtu. Allimuhu, barsiisi, كيف يتعلم, akkatti baratu barsiisi, akka inni itti waa baratu. Nama tokko Rabbi namatti hin godhin biyya kana fi amata 10 gabbiheetuma waan biraatii miti, afaanuma biyya kana keessa jiru amma 10 wanni inni irraa beeku afaan jiru ta'a. Rabbi namatti hin godhin, wanni inni afaan irraa beeku miraan gaabbi, ijjiguun gaabbi, wanni inni beeku kanuma. Jimaa kun meeqa, maali, injugu maali, loozni kun meeqa, afaan kasi waa irraa wanni beeku kanuma jechuudha. Amata 10 wanni inni irraa beeku kanuma. Yoo kana achi simaa baluu barbaadu jechuudha. Warri manaa dhufee maallaqa isa gaafate, hoottaa simaa baluu naataa maal jaa gaafadhaa. Namtichi kun maal keessa jira? Haawiyaa keessa jira, dukkana keessa jira jechuudha. Itti himi akka inni gabbee afaan biyyaa baratu. Lianna yoo afaan biyyaa baratte bakka hedduutti si fayyada, bakka rakkoon irra gabbaatu afaan si yoo beekte rakkinni sun sin ga'u biidhnillaahi. Baratti barsi itti himi. Yeroo ammaatti namni kompiitara kana tuqu hin beekne isaa fi namni gartee baadiyyaa gama duubaa jiru tokko jechuudha. Namni yoo akkam xiqqaate keefiyyatu taqniya, akkaataa itti namni website tokko keessa seenee, kompiitara keessa seenee, akkaataa inni waa tuttuqu, yeroo ammaatti atiin kompiitara hin beekne yoo siitee 19 century keessa jiraachuuf malte jechuudha. Amma 21 century kana keessatti akkaataa namni kompiitara itti fayyadamu barachuun irratti dirqama jechuudha. Lianna yoo ilmii fedhan alaa wajjin basiit, karaa gabaabaan waan barbaadu sun irratti dhaqaba. Nama waliin wal qunnaman fete kompiitara wal qunnaman bakka uummantattuu waan kanallee barachuun barbaachisaa yeroo jirutti itti himaa baratu. Itti himaa baratu kitaaba Rabbal Aalamiin achiin. Mush 24 saa manuma isaa keessa ta'eetuma ulaa cufatee taa'u osoo hin taane itti himi namatti idaamee haa baratu. Walaakin intabe, yeroo takka takka namuma ati gartee gaarii yaaddufitu hamtuudhaan sirra garagala. Namaan an jaalalaaf kophee isaa hodhuutu na boodaa kafala naa hodhaa jiraa jee namtichi. Arabni waan jedhu: علمت الرماية أعلم الرماية كل يوم فلما اشتد ساعده رماني. Namtichaan ani inni xiyya darbachuun beeku akka xiyya itti darbata kana ilmoo isaa tana qabee, ciqilee isaa tana qabee, akkana godhe, akkana godhe. Atummaan barsiistee hoggaa sadarkaa jabduu wayita irreen isaatun jabaattee waa sirri darbuu eegale, namni dura inni itti chee godhu wanni kun sirrii moo sirrii miti, suma kana garagalee fuudha jechuudha. Irri hedduun ilma namaa kana faa ta'a jechuudha. Nama ati halkanii guyyaa isaa yaaddu, isaa biyya tana hin beekne biyya barsiistee, isaa waan nyaatu hin qabne, waan dhugu hin qabne, akkatti dubbatan hin beekne, isa kana jettee bakka hedduu cina dhaabbata. Gaafa inni xiqqoo gartee miira isaa tarkaanfachiise, namichi kun suma kana harkee hin danda'in. Maaltu naan gad dhufe? Wanni inni jaamu kana jechuudha. Namticha akkasii namtichumaati ni jedhan makamaa saarabaa keessa jira kabiraa namicha akkaataa itti alloolatan hin beeyne magaala geessee alloolatiinsa barsiise. Namtichi magaalaa keessaa qurxummii gurgura, asii akkaataa inni qurxummii baar keessatti baasu eega barsiise, as magaalaa galeetuma dukkaanuma isaa kana cinatti dukkaana biraa guddaa tokko banee mana halluunaa cinabbate. Ganama duraa dukkaanni kun kophaa kee jira. Isa kana barsiise isaa uumaan beeyne bakka biraa deemee dalagaa isaa ilaallachuu dhiise, soma kana cinaa dhufee dukkaana biraa banate. Isaa uumaa takkan beeyne. Kuni maali? Yeroo takka takka namni ati kheyriin barsiisettee lafaa haata kheyrii tan hoggaa sirraa barate yasba aduwwak, adawwis ilaala jechuudha. Akka akkas hin taane nama ma'ruufa namaa beeku tahuutu sirriitti barbaachisaa jechuudha. Khaytiyaanu anta binafsak, atummaan kun namni garii gizee baratu takkaa gizee barsiisu garii if dhaadaa si barsiisa. Waka'anna akka waan isa kana malee namni kitaaba beeku hin jirretti. Nama hoggaa sitti himu si arrabsaa, si xiqqeessaa, si tuffachaa sitti himu, namtichi kun هذا ليس بصاحب المثيل أو المثالي, saahiba gaarii miti. Namni wayita si barsiisu wallaala kee kana akka ati itti fudhachuu dandeessu yoo sitti himne, yoo si arrabsaa, si tuffachaa sitti hime, irraan baratiin bira kuti. Khaytiyaan ammallee waan saahibummaa boreessurraa nama tokko akkaataa maal jennee كيف تتعامل مع صاحبك, kamii waliin jiraata. لا تصافط معه. Namni gariin si jaalata ammoo hanjamaa guddata. Namuma garii yoo achi agarte gijoo dubbatti harkaan si fiiga. Takkaan si dha'u. Wanni inni itti gammadu suma dha'uu fi si dura fiigu, dalagaan isaa tanuma, saayummaa raawwan inni beeku. Namuma tokko harkaan deemu. Afaan isi jiru. Namni hedduun harkaan nama fiiga jechuudha. Ati hojjaa ta'uudhaaf si dha'u. Ati akka ati isa dha'u beekii isa dhaabbachiisu jirtu. Ergamaa Rabbii عليه الصلاة والسلام المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Nama jaalatu harkatti maaliif na dhawte? Barsiin jaaladhaaf hin sidhe. Yoo na jaalatte maal na dhawte? Dadhabuu hin dandeessu jechuudha. Afaanii na jaaladhu, qalbii na jaaladhu, ولكن harka namatti hin laatiin. Wanni kunillee yeroo hedduu السفاطة تجيب المخناطة. Namni kun deemee deemee siin jaaladhe jee booda dubbii hamtuu takka faa siin jaa jechuudha. Takka akka malee sidhee qaama kee rakkina siree fida suuleen akkan taate. Khaytiyaanu namni saahiboowwan kun amma muhaadaraa gahumaa yoo deebine, namni saahibaaf ati eeggattu لا يجربك, sin citteeysin. Namtichi amma ati saahibaaf qabdu kun dhiiroo yoo teessi akka nama aaqilaa tokkotti, akka nama nabiilaa, akka nama coolleetti, akka nama sammuunsaa yaaddutti, akka nama kaayoo hegeree lafaa qabutti, akka nama akhiraa isaatti yaadutti yoo teessee ifinaasa yeroo takka takka taa ifinaasa jechuun التفكر. إن في خلق السماوات والأرض الذين يتفكرون في خلق السماوات والأرض. فكرة قول namtichi ati jaalattu kun akhiraatiif faayidaa ni qabaasa. Namni ati hojii ooltu kun dhiiroo jireenya kee duniyaa kana keessa kan biyya kana jirtu jijjiirama sii fidee akhiraatiif namtichi kun guyyaa qiyaamaa si shafa'uu ni danda'a. Akhiraatiif guyyaa qiyaamaa namtichi kun ragaa sii ta'a fuula Rabbii duratti janna si geessuuf. Laalii namtichi kun yooni fi لا ننكر, nutiin as taa'u kun hundi malaayikaa miti. Malaayikaa miti. Yoo ammoo ati nama tokko kan hin diloon kabadiin beeyn qulqulluu kanaan barbaadu jettee malaayikaa saahiba godhate gaafa sun jiru. Namuutu dilaa, ولكن qaraaraa jira. رجل namticha حسناته زائد من سيئاته, khayrii inni dalagu irra hedduudha hamtuu isaarra. Namticha kana qabadu jabeeffadhu. Hamtuu isaa sun atilleen dilaawa. Hamtuu isaa sana akka itti wallaalamtuu karaa kaayi. Atilleen dilaawa makka isaati. Ati numan arkin. Nama dhibbarraa dhibbatti guutuu yoo barbaaddee hin jiru sun الكمال لله سبحانه وتعالى, rabbumaa tana qaba jechuudha. Nama tokko ka khayrii isaa irra hedduudha, jaanibni khayrii hedduudha, jaanibni takka cinaachisaa ka hamaadha, takka hamtuudha irra xiqqaadha, namtichi kun saahiba keeti. ولكن nama cinaachisaa khadiliidha, takka hamaadha irra hedduudha, khayrii isa keessitu waa xiqqoo, namtichi kuni لا يكون لك صاحب مثالي, saahiba gaarii siif hin ta'u. وإلى هذا نأتي إلى هذه ختام هذه المحاضرة. محاضرتنا ما يسيد هنا. Namni gaafii qabda yoo jiraate daqiiqaa lameen afaan keessatti. Gaafiin hin jiru. وهذا بالله التوفيق وآخر دعوانا أن الحمد لله تعالى. Wasalaamullaahi alaikum ajma'iin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.